Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa man walah wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Obboleeyyan koo qaalii guddaa fi xiqqaan bakka jirtanitti Rabbii isin waliin haa jiraatu jechaadha. Gabaabsee dheereessuullee barbaadu. Duraan dursee jeequmsaa fi rakkoolee social media kanarratti gamanaa fi gamas deemaa jirtutu akka malee nu gaddise, callisuufis nu dhibe, dubbachuufillee if eeggachaa dubbachuun dirqama waan ta'eef, maaliif waa tolchinattis waa balleessuun akka nurraan argamneef jechuudha. Gabaasuu inni jechuu barbaadu, obboleessa kiyya Khadiir Martuu, bilbila keetillee si bilbileetiin dadhabe, bilbila duriillee si bilbilaatiin hin kaastu, bilbila haarayaallee kalammadaa haadha manaa keetii haadha sabaa irraa hin fudhadhe, sunillee si bilbileen ture, hin kaastu. Isiillee akka nama manguddootti mee yoo si dhagahe jennee isiillee gaafanne, isiilleen akka nuun jettetti, gaa obboleessa koo Khadiir Martuu, abbaa manaa kiyyaa, social media kanarratti waan jettuu fi waan guutuu kana dhiisillee jennaan, guutumaa guutuutti social media kana niin dhiisaa haga naan jedhu takka, ani waa takka illee hin barreessu, hin dubbadhu haga naan jedhu takka nutti illee himte. Haa ta'u garuu eegas booda illee kunnoo wantoonni ati barreessitu, wantoonni ati jettu waan sin madaallee, waan sin fakkaanne jechuudha. Kanaaf gaa nuti akka obboleessa islaamatti hawaasa keenya keessatti burjaajii uumaa waan jirtuuf, Rabbi sodaadhu, irraa dhaabbadhu sin jenna. Burjaajiin sababaa keetiin walqoodiinsi, wal arrabsoon, wal jibbinsi gamanaa fi gamasii sababaa keetiin waan argamaa jiruuf. Osoo silaa arraan tanaa si bira jiraadhee telefoona san sirraa hin fuudha. Waan feete na goota malee. Yeroodhaaf osoo telefoona guututti ifirraa dhiistee, social media fayyadamuu dhiiste. Dirqamaatu narra jira dubbatuun. Maaliif eega social media irra waliin jiraanne, fuula Rabbii duratti obboleessa keessaniif maal gootanii jee Rabbi nu gaafata. "Unsur akhaaka zaaliman aw mazluumaa" jee Rasuul sallallahu alaihi wasallam. Obboleessa keessan kan nama miidhaa jiru harka qabaa jee Rasuulli. Ka miidhamaa jirus miidhaa jalaa baasaa nun jee, dirqama nurra jira. Dirqama amantii nurra jira. Dirqama nuti hundi irraa itti gaafatamnutu jira jechuudha. Kanaaf viidiyoo kana osoo hin jaalatin, osoo hin fedhinin, gara dalagaa osoo hin deemuu qabuutiin gattaa'ee ifirraa, akkuma agartan hedduu social media irratti live dhuffee dubbachuu hedduu baay'ee tokko xiqqeesseetiin jira, dhugaan isin hima. Maaliif dirqama hedduutu natti heddummaate jechuudha. Kanaaf an akka obboleessatti wanni si gorsu, mee social mediuma kanarra hafuura fudhadhu, boqonnaa fudhadhu. Fayyaan ta'e guddoon, maqaa Rabbii si kakadhaan, fayyaan ta'e guddoon yoo ati gartee hara galfattee, zikrii gootee, istighfaara gootee, gara salaataa fi soomana keetii, ibaadaa keetii yoo deebite qofa. Dhugaa jirtuun siimaan. Hara galfannaan kee, gammachuun tee, milkiin tee gara Rabbii deebi'uu qofa. Dhiisi. Kabajaa uummanni kun sii qabu osoo beekte, guyya tokko silaa wanti ati asirratti barreessitu takka tsaaftu hundinuu marraa 10 itti yaaddee, obboleeyyan keetiin mari'attee dubbachuu fi barreessuullee akkasii barreessa sila. Uummanni kun gaafa ati dhukkubsate hagam takka haga sii rakkate osoo beekte, Oromoon guutuun gandaa fi kutaan osoo hin je'in, saba sablammiilleen osoo hin je'in jechuudha. Amantiidhaan osoo waliin qoodin, uummanni Oromoo akka Oromootti, sabaa sablammoonni akka sabatti, akka Itoophiyaatti, akka namatti jechuudha, akka namoomatti lubbuudhaan nu hafaa jedhanii, obboleessi keenya jedhanii si rakkachaa turan. Si waywaataa turan. Sirri na dhaggeeffadhu. Namni galata namaa beeku ummata ofii dhiifama gaafatee, waan ummata ofii fayyadu, hawaasa ofii fayyaduuf hojjetaa jechuudha. Na dhukkubaa jettee himatee jirta. Namni dhukkubsatu duuba akkana gaafi. Namni dhukkubsatuu isaa ifitti beeku, ani fayyaan sammuun nan qabdu namni ifitti beeku, password isaa akkamiin beeka? Waliigalaa miti? Social media fayyadamuus akkamitti beeka? Jechoonni ati fayyadamaa jirtu kun keessattuu gara hawaasa irratti, gara ummata keenya gartee kan kutaa adda addaa, kan Oromummaa walitti qabnu, kan lafaa fi lafee walitti qabnu, kan amantii walitti qabnu, kan sabaa. Arraan tana namni nama arrabsu of arrabse, namni haadha nama arrabsu haadha ofii arrabse. Sirritti na hubadhu. Dubartii teenya arrabsaa jirta. Lammaffaa, dubartii teenya asirratti qeeqaa jirta. Daangaa amantii akka malee tarsaasaa jirta. Dhaabbadhu waliin jechuun dirqama ammaan tana. Yoo dhaabbachuun si dhibu ta'e immoo, social mediaan kun akka sirratti cufamus taasisuu danda'a. Hawaasni kun beeku. Hawaasummaa ati gartee nin dheebodheef, nin rakkadheef, nin beeleef jettu kun, yoo ati irraa nagee hin kennineef, akka social mediaan fayyadamne si godhuu danda'a, beeki. Namni kun hundi yoo report si godhe sirratti cufamaa, beeki. Kana beekuu qabda. Kana beekuu qabda. Hawaasa akkaan si jaalatu ifitti if hin mufachiisin. Haga xiqqoo gartee namni kun xiqqoo fayyaan qabu, kininaatu akkan isa godhe jennullee, sadarkaa san bira amma uzrii san bira, excuse san bira dabraa jirta. Daangaa akka malee tarkaanfachaa jirta. Waan namni dhugaadhaan dhukkubsataan fayyaan hin qabne hin goone godhaa jirta. Gara amantiitiin daangaa akka malee dabraa jirta. Gara hawaasummaatiin daangaa akka malee dabraa jirta. Gara namoomaatiin illee dubartii teenya xiqqeessuu keessatti haadhaa fi haadhawwan keenya, ilmaan keenya xiqqeessuu keessatti wantoonni ati tsaafaa jirtu, barreessaa jirtu waan sirriitii miti. Dhiisi. Kalammadaa kana gaddisiisu immoo, namoota obboleessa keenya Kadiir Martuutiin "Rabbii sodaadhu" jechuu dhiisanii, free lawyer, akka xabaqaa bilisaa, xabaqaa naa tahaa jeenni ergatetti irra diddibanii inumaa isaaf dubbatan. Come on, man. Dhagaye, dogoggorri namni badii balleessu gandan qabu, amantiin qabu, maatiin qabu. Namni gisee waa balleesse akka maatiittis itti dubbatan, akka gosattis itti dubbatan, akka lammiittis itti dubbatan, akka amantiittis itti dubbatan, akka namattis itti dubbatan. Haadhatee yoo taatellee, abbaa kee yoo ta'ellee, yoo dogoggora irra jiraatan dhaabbadhaa jaaniin, sirrii miti ja'aniin, abbaa fedhe haa ta'u. Namni gandummaan si macheessite machii tana keessaa bahin sin jaa, Rabbi sodaadhuun sin jaa. Ati dogoggorri dalagamaa jiru sitti mul'atu, ganaa laganaa dhalataa ganda kiyyaatii fi biyya kiyyaatu si mul'ataa jira jechuudha. You don't know, rakkoon tuni rakkoo guddoo fiduu akka dandeessu achi tilmaamtee ilaalaa hin jirtu. Sammuun kee sirrii jiraa fi hin jiru kanarratti if madaali. Kanarratti wal madaalaa jirra immoo sirriitti. Dhugaadhaansa uummanni kun uummatuma keenyaa jechuun gaafii natti haa jira jechuudha. Namni dhugaa deeggara malee namaa miti ka deeggaru. Cubbuu dura dhaabbadhaa. Dogoggora dura dhaabbadhaa. Har'aan tana wanni isin galmeessaa jirtan fuula Rabbii duratti itti gaafatamtan. Maaliif cubbuu duraan dhaabbanne jee Rabbi tokko tokko si gaafachuu ta'a. Obboleessa keessan ka miidhamaa jiru, ka namallee miidhaa jiru, isallee miidhaa keessaa baasuu dhiistanii, miidhaa inni itti jirullee dhaabsisuu dhiistanii, inumaa miidhaa saniif akka inni itti fuufu gaaza irratti rabaa jirtan jechuudha. This is disaster. Kuni namoomaa miti. Kuni gosummaadhaallee miti. Namni yoo gosummaadhaafillee qoroqqorame, biyyummaafillee qoroqqorame, gandaafillee qoroqqorame, waan gaariidhaan waliif hawwa malee obboleessa ofii ibiddatti darbee jalaan dhaabbatu. Kanaaf ani obboleessa kiyyallee warra jabaadhu siin jedhu tokko illee hin dhagahin. Guyyaa qiyaamaa uummanni kun ragaa sirratti bahuu deema. Ragaa siif bahuu miti. Ragaa sirratti bahuu deema. Tana sirriitti hubadhu. Kanaaf obboleessa koo, mee xiqqoo gattaa'i. Tasgabbaa'i. Namalee beekaan ni jiraas jee amani. Suuta deemi, adeeroo. Qabsaawaanis ni jiraa namalee amani. Artiistiis agarree. Artiistiin yooga akkana tahu ta'e. This is wrong. Kanaaf obboleessa koo, hedduu sittillee achi daangaa dabruun barbaadu, dhaabbadhu. Dhaabbadhu. Rabbii kee sodaadhu. Maqaa Rabbiitiin si gaafadha. Maqaa Nabi Muhammad alayhi salaatu wasalaam ati akkasitti isaaf boochuu saniin, Nabiyyi Muhammad alayhi salaatu wasalaam ruuxii takkittii qaalii qabdu talammada siif hin kennamne tan baastee kennituuf saniin, nabiyyii ulfaataa, nabiyyii kabajaa qabu ka ati jaalattu, jaalalli keenyaa hundaa san alayhi salaatu wasalaam, maqaa saniin si gaafadha, dhaabbadhu, dhiisi, cufi, social media irraa bahi. Gaafa dhugaadhaan na dhukkubaa yoo beete, namni isa dhukkubuu beeku waan rakkoo keessa isa naquun dalagure ni beetaami. Na dhukkubaa beetaami, dhaabbadhu, dhiisi, dhukkuba ummatatti hin kaasin. Sababaa keetiin arraan tana obboliyyan lama ka wal jaalatan, kaan si deeggaruun, kaan si abaaruun, kaan si faarsuudhaan addaan ba'uun hagam takka arraan tana nu dhibaa jira beektaa? Jaarsaa fi jaartiin sababaa keessatti keetitti wal dhabaa jirti. Maatii wal dhabaa jira. Hawaasni wal dhabaa jira. Hawaasni immoo jarana. Kadiir Martuu walitti nuun fidu. Kadiir Martuu addaanis nuun baasu. Rakkoon tatanaa olillee yoo dhufteellee, jechoota keessanii fi gocha keessan keessatti Rabbi sodaadha. Kan Harargeetis, kan Arsiitis, kan Wallaggaatis, kan Jimmaatis. Arraan tana Harargeen Arsii, Arsiin Harargee, Wallagga Arsii, Arsiin Jimma, Jimmaan Wallo, gara addatti baanuu hin qabnu. Maqaatu gargari malee, maqaatu nu gargari malee, nuti qaama tokko, ummata tokko, rakkoo tokko waliin qabnu, biyya tokko waliin qabnu, lafaaf lafee tokko waliin qabnu. Sirritti hubadhu. Arraa namni tokko dogoggoreef waliin dogoggoruu hin qabdan. Namni tokko wallaaleef waliin wallaaluu hin qabdan isinis. Dhaabbadhaa. If faarsuu fi wal faarsuu fi wal abaaruu fi wal xiqqeessuu fi wal qabuu fi wal gaqqabuu dhiisaa. Kanaan miti. Arra namni kun nama dhuunfaa tokko. Nama bakka gandaa fi amantii fi sabaa fi sablamoota bakka bu'ee dubbataa jiru miti. Akka nama tokkotti ilaala. Badiin isaa badiisaati. Warri isaaf xabaqaa taatan immoo dogoggora keessa jirtanii tasgabbaawaa isaan Rabbi sodaadhu jechuu dhiistanii waan biraa keessa seenaa jirtan. Sirriidhaa miti kun. Kanaaf ulfaadhaa, wayyoomaa, dubbii tana osoo nurraa cuftanii gaariidha. Namni immoo obboleessa keenya dhiyaattan bakka jirtanitti osoo telefoona irraa fuutan, fayyaan isaan guddaan telefoona irratti hidhaa qaba. Fayyaan obboleessa keenyaa itti fufuudhaaf, nagee argatuudhaaf, telefoona irraa yoo isa inni nageen arganne, nageen argatu gurbaan kun. Telefoona irraa fuudha. Telefoona Rabbitti haa bilbilatu. Hawaasa isaa rakkatee, isaa beelawee, isaa dheebotee, isa jaalatu qalbii ifitti hin cabsin, qalbii uummata irraan haftu. Qalbii uummata irraan haftu. Caalimaa fi beekaa fi sheekaa fi hawaasa guddaa kanarraan haftu. Rabbii gaditti hawaasa kanaan jirta adeeroo. Rabbii gaditti arra hawaasa namni kutaa tokko tuqe Oromoo fi Oromiyaa guutuu tuqe. Itoophiyaa guutuu tuqe. Afrikaa guutuu tuqe. Talammada warri abalu sarara diimaa, abalu sarara diimaa, abalu akkasii, abalu walii jettanis dhaabbadhaa gatti. Isin ka dubbii uwwisaa jiru. Isin ka fitnaa kaasaa jiru. Dhiisa. Ummanni isin quban qabu, ummanni isin kaan sarara diimaa maal diimaa jettaniin. Sun gandaaf hin dhalanne, saba bira dabree Afrikaaf, Afrikaa bira dabree addunyaaf bu'aa buusaa jira. Hayyoonni keenyaas, abbootiin qabeenyaa keenyaas hundinuu gandaa fi miti. Ganda isin odeessan ni hin beekanuu, isaan dhageenutu hin beekan. Gandaa fi isin gandatti gannu deebistanii namni eega achi deeme, come on, namni eega gubbaa kana bi akkamitti gad bu'a? Gandatti dhalanne malee gandaaf hin dhalannee jechuu if wallaaltanii. Namni gandatti dhalate malee gandaaf hin dhalanne. Hagandaatii miti, tokkoon keessan hagandaatii miti, kanaaf beekaa. Ganda xiqqattiif hin deebisina. Eega Rabbi isin guddisee itti gaafatamtoota addunyaa Rabbi isin taasise. Ani gandi kiyya natti xiqqaatee jira jettee yaaduu qabda. Ani ka guutuu addunyaati jettee yaaduu qabda. Bahi machii gandummaatii fi gosummaatii fi no. Sadarkaan itti yaaduu qabdu sadarkaa guddina addunyaatti itti gaafatamummaa na jira malee, hoxxee ganda xiqqaa tokkoof itti gaafatamaadha jettee if xiqqeessuu hin qabdu. Gandii ati yaaddu kuni ganda guutuu addunyaatu itti abbaadha yaaduu qabdaati. Kana Rabbiin kasi godheeti. Ulfina akkasii qabda ifitti beeki. Waliigalaa miti. Gosti ati lakkaawattu, gandi ati lakkaawattu natti xiqqaataa jechuu qabda. Ani ka biyya guutuuti, ka addunyaa guutuuti. Ka Oromoo fi sabaa sablammootaati, ka guutuu Afrikaati, ka guutuu addunyaati. Sadarkaa sanii yaaduu qabda. Kanaan sin jaa, ulfaadhaa, galatoomaa. Obboleessa keenya Rabbi haa fayyisu, Rabbi nu haa qajeelchu. Dubartii teenyarraayis wanni ati tsaaftu, wanni ati barreessaa jirtu sirriidhaa miti, dhaabbadhu. Ilmaan xixiqqaati qabdutu waan kana daawwata. Har'a namni miilaan kufee mucucaate yoo cabe deebisuu danda'a miila cabe sana. Namni arrabaan kufee cabe immoo deebisuun nama dhiba. Waliigalaa miti. Jechi arrabni kee kun haga ati ofirratti qabdu siituu itti mootii, siituu itti abba. Gaafa wanni arrabni kee kun afaanii si bahee waan hamtuu jette immoo isaatu si hoggana. Kanaaf wantooti ati barreessitu kun daran dhibee ta'e irratti rakkoo irratti uumaa jiran. Tasgabbii kee irratti rakkoo uumaa jiran. Fayyaa kee irratti rakkoo uumaa jiran. Wanni ati barreessitu kun dhufee dhufee ofiifuu dhukkuba sitti tahaa jira, dhiisi. Hogguu ati waa jettu namaa waa sin jaa. Jechoonni namaa sun daran sammuu si sarbaa jira. Daran si miidhaa jira. Daran onnee si gubaa jira. Daran xiiqii keessa si naqee halkanii guyyaa maaliin barreessa jedhee rakkoo sitti uumaa jira. Kana naa hubadhu, obboleessa koo. Ani doktora miti. Garuu immoo waa hunda waan doktorri beeku beekuullee baadhu, waan inni beeku hunda wallaalu immoo. Kana hubadhu. Dhiibbaa wanni si godhaa jiru wantoota ati barreessitu. Gizee ati barreessitu commentiin sirra barreeffamu daran xiiqii keessa si naqaa jira. Dhiisi. Eega fayyaan qabu jette, namni fayyaan qabne wal'aansa barbaaddata. Wal'aansi kee tokko immoo social media irraa ati nagee argatu, hafuura fudhatu. Namni fayyaan qabne passwordii akkamitti beeka? Namni fayyaan qabne wantoota namni fayyaa qabuu hin yaadanne akkamii yaadattee barreessitaati? Gaafiidha. Sun Rabbiitu beekaa jechuudha. Kanaaf yoo dhugaadhaan na dhageessu taate, yoo akka obboleessa Islaamatti, yoo akka nama tokko guyyaa tokko gurbaan kun hadiisa hima jettee kana dhageessu taate, arraan tanaan si karadha maqaa Rabbiitiin. Si karadheen. Si karadhe. Yoo diddee immoo hawaasni akkasi jaalatu kun guyyaa tokkotti social media sirra cufuu danda'a. Kana beeki. Nageenyaa jiraadha. Turtii gaarii. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.